تنون بكم سدبلك ارو ما في حميلي مدي سيفتي هون سغنتا ايشا اوروميا اليتي شما هر کفونه خبجمو دعوتو تخینیا بگنگیان سگنتا او آتی دیاتن سگنتا ران تنا خیستی خیسوما سینا قبدو خیسوما دندیتی اجائبا قبدو خیسوما حواس ایسانی دگاگ سولاف آمتا دیرا کماچب گدا بهن قبنی سینی دیهانی جرر ابو دعوت اتفا ابو داوود اتفا بغينا جان لفتن كلتو صراحه ما راتي استروا وكتي باي اسكلتي فتا وما كرمني خيم بدين دي اللي مربن سيار ممكن يعمل لي باي كما انا اللي نقسمت تين كما تسنين ولا رغداف خني جل قمنون درا نانو اوروميا اي ستي لالتي اني اوروميا يا كي ستي قرى بوجي در مديرم مغالا بيلا كيزتي بلدي طولي أبو داويت ماليف بيا باتي بيا كان بيقى أكما ما نرمو كاني جراتوني قدرانو تتاقي أفورو بافت شولي هيا مكيني مالي هندن دي سوان جرانيف دوارا ربو كينيا توفتشوني راجريني أكون ما نرمو كاني كان مرتزن لبيسنا بأي جدولة هاي بيا خانا يرو سنتو بيا بقى غربي يا بقى إمالتي أسلوفتي كينيا تني بأي كينيا وقاتو كولين تري ترى كرا موتما أستراليا ريسيتلمنت يرغتيني سيدني أستراليا في وقتي طولي ما تي ولين دفته مو عدته دفته يا روسي كاريما كو عده كومي جيني كينيا تولا قرر إشي في حبولاشي لما ولين سيدني قرر طولا إجوليني قبتا إجوليني أسيتي لتن إني أنقفا بارو جدما إني لما فانا قاسا إشي اندرو باسا دفان لين ماني جربتي واو مقا جايبا جايبا باستيف طولا يرو بي تورته أسيت اللي أكسومس موتانو جبا خرا أرتيتين قبدا فكي خاسو صورة خاسو وانا أدى دنديتي أمم من ربين سيخنة حركان واتلتو دنديسا دنديتين خون أكامتي هورمو دندامي فإن خون أي سر راخي إيغا دنديتي كوني جولم مهماني تاري ديغا كيس جرمو وسلمي كيس جرلا ديادا برسيسه تو كنت بيا كينيا في صوره باكو دي بورتريت كاسيرو ديال كبار وبليسا كوما جيرمان اندرو تيل بروسيتا فاجين فاكو كان جلتيني نمليتي ايرا تو كجا با تاكو مارا با سولا فكا جيرني راج فتو فاكو كان وبليسا كو دي تيني ول دو غمناتو كان ني تشالا كان ني تشالا فنرى قال لي وتوجهوا وانت كان الشاكل عارف ليه جدتونا ما قال لكي ستليه وامني وانا كوميرشالي تنوتو كتوكو نمو تافو جدتو تكاني ما نبرو ساعنا نبو جي سنتليه عني فبوليسيكو لا ففاكو كاسوني جدتي نوامو تكاني جدتونا اكا كانتني قالي كاسي تجد كبتو جدتونا يرو سنتي حالي بي خيس جروا كم فكاد وقامتي حالي بي خيس جروا سوكاني سارا كيسايو نانو كينيا سنة ميليشيا فرنسا سالو ترال اتوبوسات تونتين كونكولاتا بغودات نكاني المان رومو كانا غير اريتريا تبور بيا كيسايو دورو تسمير رجرا جداني كونكوني جول ماما تيكر مجنون كن نانو كينيا سني نانو هو آتوري اكمتين هو آتوري سوچي بركابوجي جدام وكوكرابا افنقلو برچاتون بركابوجي موخرا ديا سوچي گوداتي تول
sochisaan kana keessa agarsiisa adda addaa agarsiisu. Fakkeenyaaf yoo jedhee ayyuu dandeessu, boolla namaa qofa itti of hidhatu, du'ee na fooyyessee ka'ee na balleesse kan jedhu diraamaa akkas akkasiitti agarsiifamaa ture. So waan uummata keenyarra ga'u, gidiraa uummata keenyarra ga'u, ijoollummaatti ga'ee summiin keessatti namaa dhufe jechuudha. Kunis immoo kan inni qindeeffamee deemaa jiru gootaa har'aa lubbuun jiru Awustiraaliyaa Ameerikaa Miniyaapolis keessa nama jiraachaa jiru tokko obbo Daaniil Lamarraan deemaa ture. Namni kun waa hedduutti inspaayarii nu godhee jechuudha. Waa hin laalaa uummata keenyaas gidiraan uummata keenyaa irra gaa'aa tures sana keessatti fiilingii horachaa dhufne. Tole, sanirraa jalqabamee jechuudha makiinaa ijoollummarraa isin laalaa dhuftaniitu fedhii san isin keessatti jalqabee jechuudha. Akka kana oolee buleetti nama keessatti guddataa nama keessatti dagaagaa dhumarratti dhukkuba ta'a. Dhukkuba kanaaf dawaansaa hanga bilisummaatti namni sun yaadaa keessa isaatti gubachaa darbaa jechuudha. Fakkeenyaaf yoo fudhadhee namoota akka kanatti jalqabanii naannoo keenya sana hamma dhumaatti wareegama olaanaa kaffalanii darban warra akka imiru gurmeessaa fa'aa jira. Yuunivarsiitii oduu fidee ijoollummaatti nama nu kakaasaa ture, nama nu barsiisaa ture. Gubannaan uummata isaatii kun abiddatti ta'ee dhumarratti lubbuunsaa hamma wareegamaaf ga'utti darbee jechuudha. Tole, fakkiin isaa akka isaa hedduudha. Namni wareeganuuf kafalee har'aan tana sababa isaanii nuti Oromoo fi Oromiyaa himachuu dandeenyu hedduudha. Galata guddaa qaban, galanni isaanii bilisummaa haa ta'u. Kanatti aansuudhaan yeroo ho'aa san keessatti ati fakkii kaasaa turte, obboleessa kee waliin wal dorgomaa turte, san godhaa guddachaa daldala taatee, nama guddaa taatee biyya san keessatti. Fakkiin kee akkamitti naannoo Oromiyaa garaagara dhaquu danda'ee namootiin adda addaa maqaa kan kee beekuu danda'an? Seenaa qaba kunillee magaalittii maxiqqoo sana keessaa jaartii tokko ture. Haadha Hambisaa jedhamti. Haadha Hambisaa kun magaalaa sana keessa kadhaadhaan jiraatti. Sanbata gabaa sanbata guddaa keessaa boqqolloo kadhatteeti. Baadiyyaa dhattee boqqolloo kadhachaa oolte. Kanaan qoraan giddaratti. Qoraan ishee mana ishee keessatti bobeeffattu kennuuf. Hambisaan ilmi ishee tiinejjenna biyya Faranjiitti amma gaafa waggaa 13 ga'utti jaartii kana gargaaree karaatti agarsiisaa ture. Dhumarratti gaafa lubbuu baraa dhufee dhiisaa dhufe. Gaaf tokko mana fakkootu jedhu tokko shoppii wayii qaban ture. Achirra utuu qoraan kadhattee darbaa jirtu mana koo sana fuulduratti kufte qoraan kana baatte. Amma qoraan kana gargaaree naqee lafaa kaasee nan gaddee baay'ee. Nan gaddee dhumarratti gaddi hoggungatii hin qabu jedheenii suuraa ishee kaase. Haadha Hambisaaf jireenya ishee jedheenii fakkoo poosterii guddaa hojjedhee gabaa sadaffaa magaala Biilaa keessaa poostera kana dhaabe. Dhumarratti jala isaatti afaan Sidaamaan yenuuroo aan dugatsa taa'eenii irratti barreesse. Kuni magaala sana keessa akka namni jirutti dabaree ni dhufee du'achuutti ka'e. Maal jechuudha? Jechuun yeroo aan dhugatsiisaa jechuun inni tokko gammachuun jiraata, inni tokko qananiin jiraata. Inni kaan immoo gidiraanii biyya abbaa isaatti utuu qabeenyaa qabu bifa suukanneessaa ta'e sanaan jiraata jechuudha. Bifa jireenyaa isaa addaa, bifa jireenyaa kan biroo jedhee maqaa moggaasee fi haadha Hambisaaf jireenya ishee jedhee magaala sana keessa kaa'e. Warri yeroo sanatti biyya bushaa turan hin gammanne. Lafa nutti hojjetu sana cufanii jaartii kanatti dhaqanii qullaasi dhaabeera. Inni abbaas ho'u qullaasi dhaabee magaalli biiraa sitti kolfaa jiraata. Jaartiin kun gabaa sana keessa deemaa dhufte qullaa na dhaabde qullaasi dhaabatte. Sokkoon biyya lafaa hin dhaabne. Naabaadha. Daara na iyyoomsite iyyoomina jette. Amma achi booda dhaqee mana ishee garagargaraa maal Hambisaa maaf akkas naan jettaa jennaan ani maalittiin beeka nama akkas naan jennaan malee ijaan qabaa'ee
ijaan qabaan argee waan naminaan jedhuraan akkasiin jedhaa jettee dhumarratti fakkoo kana kaasanii manni itti hojjetu sana cufanii jechuudha. Warraaqsa keenya waan mormuu dhabuuni kuni waan uummataa bifa jireenyaa suuka dhiyeessaa addatti baaftee gabaa keessa keessee hojjechuu hin dandeessuudha. Kanaan biyya sanaa ba'uu danda'ee waanti kunillee seenaa ta'ee kitaaba amma barreeffamutti gahee naashinaal tiyaatirii Finfinneetti obbo Dhaabaa Wayyeessaanii diraamaanii jennaan jedhamu waltajjii irratti bahee amma dinqisiifamutti gahee jechuudha. Bifa sanaan ba'eeni aartii iskuulii dhaqee yeroo gabaabaa baradhee Dirreedawaa jiru tokko argadhee dhaqe. Dirreedawaa yeroo dhaqu magaallee Dirreedawaa akka magaala biyya alaati. Dinagdeensaa jabaadha. Mindaan argamsu waan nageenyee fi bakki ittiin dorgomutti ka'e aartistoota 2-3 ture isaanii ittiin dorgomu. Obboleessi koo tokko Minneapolis jira. Horii qarshii kiisaa keessaa naa kaffalee aartistii beekamaa tokko wajjin na hojjechiisa. Kan hojjechaa oolu ana galgala dhufee kan maqaa isaa irratti barreessee jalatti gargaartuun daawwitii tafaatee barreessaa irratti. Nama biraatu bakka maqaa fudhata. Maqaa fudhata. Galiin obboleessa koo kana lola. Maaf akka na gootee obboleessa kanaa hojjete galgala dhufee kan maqaa isaa irratti barreessu isaa jedheen aareetti dubbatte. Lakkii obsiitii suuta suuta barsiifte maquma isaa kan hin fudhattanaa jiru. Ijoollummaa naan galuun ture na aara. Qarshii natti dabala. Ammootuma hin jedhu akkuma inni jedhee gurbittii xiqqoo sanatu hojjeta. Yilmaa miti kan hojjetu yilmaa mootummaatti fudhataachi isa waamaa yeroo yilmaa Finfinnee dhaqu uummati na waamutti ka'e. Amma samiin daasan irra mi'eeffatteen koomershaal aartii kana eegalee jechuudha. Dirreedawaa irraa jijjigaatti na waamutti ka'anii jijjigaa irraa magaalaa Harareetti na waamutti ka'anii isa booda biyyoota adda addaatti na waamutti ka'anii jechuudha. Kutaa biyya Oromoo kana keessaa biyya Habashaattillee Finfinnee keessattillee. Magaalota akka Jimmaa keessaa Naqamtee keessatti iddoo adda addaatti deemee hojjechuutti ka'ee beekamu horadhe kanarraa kan qabu. Yeroo akkatti beekumsi kun biyya keessaa faca'ee namni si beekuu jalqabe kana fakkii maal haasaa turte? Egaa warra hoteela adda addaa qaban kanatti diskiripshinii sanaa kenna yookiin immoo atumti uumi hojjedhu jedhamu. Uumee mana hojjedhaa yookiin gadi ba'eenii iskeechii naannoo sana waa tokko fuudhee iskeechii sana gidaara irratti niwuraal aartii kana hojjedha. Yoom barii eegalee barii sana dhufanii hamma miidnaayitiif tutti namoota ta'anii ilaalantii jira. Namoonni hedduu dinqisiifatu inni kaan naafeeraa inni kaan jaalalanta galsiisaa. Hamileen uummata kana keessaa dhufu jajjabina naa kenneenii magaala sana fixee immoo magaala biraatti na waamu jechuudha. Magaala sana immoo dhaqeen gara biyya 2-3 ta'a. Amma mootun achi hojjechaa jiru iddoo biraatti immoo kontiraata godhatee deemutti ka'e. Bifa kanaan xinnoo maqaa horadhee ittiin jiraachuutti ka'e biyya sana keessatti deddeemaa ture jechuudha. Nama si dinqisiifatu keessaa tokko wal baree ture Minnesotaatti waa'ee keetii naa himanii isaanilleen. Yeroo ati fakkii haasaa turte san baha Oromiyaa qubatan achitti mana nyaataa qaban fakkii kee gidaara irratti maxxanfatanii achi qabaachaa turan. Akka tasaa atilleen dhuftee bika galturraa achi dhuftee mana nyaataa sanitti nyaatte deemte. Garuu abbichi mana sanii si arguu hin dandeenye hedduu gadde hedduu rifates arguu hin dandeenye jedhee waa'ee seenaa keetii naa himu ture jechuu. Maaltu si dhagama yeroo hangan takka namni ifi namni Oromoo jechuudha aartii kee jaalatee si dinqisiifatu maaltu si dhagama? Dhugaamatti si boonsa hamilee guddaa sii kenna utuu hamilee uummata keetti kan gargaaramtee biyya walaboome qabaanne mana barumsaa adda addaa waan kanarraa kan qobbanee. Ittiin dhaloota dhufu barsiisee maqaa koo kanatti dabarsee natti tola. Takki carraa kana dhabuu kootti na daaraa. Garuu hamilee uummata koo kanaa fi
dhugaan itti baay'een gammadaa baay'een itti boona. Dhugaa? Haadha'am bisatti aanee fakkii ati haaste keessarraa sanitti aanee hamtuu seenaa qaba kam hundarra jaalatta? Wanti kun atattamaan bara 1991 hiriira nagaa Oromoo guddaa ta'aa jiraati. Atattamaan poosteroo jechuu dandeessa. Maaliif gadardaraa keessi keenya baay'ee ho'aadhaa galu jedhaan jedhee halkan guutuu nama taa'a. Ibsaa konkolaataa gargaaramee halkan guutuu guyyaa lama gara sa'aatii 30 walirratti barreessee poosteritti kan hojjette. Yeroo baay'ee amma hiriira nagaa Finfinnee yeroo ka'u poostera kana agarta. Simbira nagaa aduu irraa ba'aa jiru alaabaa adda bilisummaa Oromoo qabattee mallattoo guyyaa guddaa sanaa taate. Situ hojjete? Natu hojjete. Bakka hedduutti hin arge. Ammas immoo kan biraan jira. Ayyaan anoolee ta'e of adeemaa maal hojjechuu dandeessaa jedhanii kunoo ishee kana dubartii Oromoo Oromirraa jettee bu'aa jirtu kananii yerusuma waan irraa moodeliin hin jiru of wakkootii kireet godhee poostara kana hojjedhe. Tole. Carraa argadhee seenaa keessatti wanta kanarraa hojjechuu kootii baay'ee na gammachiisa. Akkuma gammachuun jiru immoo gaddi jira. Maalti si gaddisiisoo jette immoo baruma kana keessaa koree qindeessituu filmaataa kan adda bilisummaa Oromoo keessa galeen akka nama tokkotti hojjechaa ture. Achi keessaa jiruun koo poosteroota qopheessu ture. Poosteroota filmaata kanaaf ta'uu. Qopheessee gaafa filmaati kun jalqabamu tun jalqabamu dura kutaan hundumaatti akka raabsamuuf miliyoonatti kan lakkaa'amu bakka bu'een koomershaal pireesiijiin poosterootti kun qophaa'an. Tole. Qopheessinee feenee istoorii gashinee jechuudha. Gaafa istoorii galu dubbiin bade. Hoogganoota bakka bakkatti qabuutti ka'anii dabalata jechuutti ka'anii filmaati kunuma haalli ishee akka inni hin deemne baramutti ka'e jechuudha. Sanan dhaqee istoorii kana banee uummata guutee jira waan jira sana. Uummata kanaaf hiruutti qabdi. Koppii isaa lama fuudhee booda jarri kun hin gubdi. Harka uummataa evidensiif illee haga godheenii hiruutti ka'e. Ana akkas gara sa'aatii 2-3 yeroo. Humni guddaan tokko dhaabinaan jedhe nan dhaabe. Amma maaliin gaabbaa taktakiiru tun hin dhaabne ta'e biyyaa guutuutti fufee poosterri sun akka diinaa galee hin gubanne ta'e dhalootaaf akka evidensiitti akka seenaatti harka uummataa gale ta'e jedheeni gaddinatti ragaama jechuudha. Kan ibsa fakkii san hundarra. Sitti dhagahamaa jechuun. Hawaasa Oromoon magaalaa Kaalgaarii fi naannawaa ishii jiraattan maraaf guyyaan hundeeffama waggaa tokkoffaa fi Tuumsi Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork magaalaa Kaalgaariitti waxaba jijjaa bara 2015 waaree booda sa'aa 2 eegalee haala ho'aan kabajama. Teessoon Polish Canadian Cultural Center 3015 15th Street North East Calgary Canada. Sirna kabaja ayyaana kanarrattis xiinxalaan siyaasaa fi daayireektariin Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork obbo Jawaar Mohaammed kan argaman ta'uun beekameera. Wallistoonni Oromoo beekamoo fi jaallatamoo artist Adama Haaruun, artist Qaasiin Barroo, artist Elamoo Alii, artist Habtaamuu Lamuu, artist Saaliyaa Saamii, artist Amartii Waarii, artist Callaa Carcarii fi artist Duulaa Dhaabaa isin bashannansiisuuf qophaa'aniiru. Hawaasni Oromoo magaalota kanneen akka Brooks, Grand Prairie fi Saskatoon keessa jiraattanis ayyaana kanarraa akka qooda fudhattan affeeramtaniittu kottaa gamtaan bashannanaa
ميديا ولبا كيسن أوروميا ميديا نيتوركين تومسا كوريك اندسيتو دقرس أمتا أوروميا ميديا نيتورك دمي كالغاري كندا إيجا بيتنا دفتر لي فكي خاصو هندامنة أرتي خرم هندانو اتفوفا جرتا اتفوفا ستورتي دي بي اي دنديتي خيخنان حواسة أرومو برا دابتي دي قرصة قدى تاتي جرتاف خنون دي سينا خيتر راخن جلق أبي جتشودة هوياتي جولو مرة كفصو أرومو تيفي دنديتي خيتين والدتي مدالمي خن خيئي جتشودة حواسة أرومو أيانا يرو فدريشن سكوير مغالا ولكا ملبورنتي كاباتن جتشودة فكيلي في الدنولي أتشجرتو الرهدو إسا سيتو تولچا يرو هيري ريجرو أتي تولچا فكي ببريدو خن اغومان غرانا مراسو تولچته إيهي سيتا مالي راي حواسة خيفي ديگرس حواسة خيتيف خنو دن ديسه كنو غاوتي غافي بريدانا يروبا يغوماتان غوماتشو بيكي ستساتو أسيتي واني نتي مدارو تكون كبا واني نتي والتلان تكون كبا إذو يوتا ندرانو بوساني دبرسان وان أولانا اللي نماتو كو كفن جالة أمبر ساني رانكان كي إذو بوساني دبرساني كنني هدو منا وران كبا ورانا جالة ندرتي كبا ورانا جالة بيكم سكبا وروان تكنا لينا برسي ساني وان يادلو تو أفاني سالم بنين دين بيو إتو سسانتي كيس سكوتي حملين آدابا إسان تينا أوفادي جولا كنافني هجد إهن كوف همان هجد جوبر بارورا أمالي پرسنتي تو كواني هجد نتن فاقاتو كانت على حلو جيتو نرجع يرون قدو يرون واي بيكوتي يادو يرون واي جالوان أماني كان يادو دون ساني كوني يرون مليتي ورا أولانا تورين أكد يولي أبا فاران كمليتي مالي مليسان يرون ديما يرون مالي ديما فان جالة تكتاكي كيسا قوت مبنى تقام نو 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 إساني فاونديشني دا وانا رتي كان هم دافي إساني بؤرا وتو ساني كانت تاي وتو ساني في وغرا إبن تاي هر لفظ جرو كان هنجرو هما عمت التفوفون نرى جرائرين أفو قوتي هل كان وركشوبي قولتي Yes, nama orang, non, mana yang orang muhedun fakih kanan ikan apa mana kaisa? Kuni akasi boleh, magala Melbourne kaisa le, Sydney kaisa le, post yang terdahri cerita dua aye. Bukan. Betulnya sempat aswan pun pasas esanam muron arbu kaisa ko gambar, bukan nara kena. At least karaku, hamba tu kuar jitu nara jitu. Dan dia tinggal negara negara ini, mesyuarat kamu kat negara ini, wujud juga di kesakuti, gambar juga kita juga. Khabirah itu ilman orang muhrim tu. Negara itu fikir konkolat asal itu tak kutuk kunway orang mu custom made boleh wujud, irat mama tanse, wujud ti nama mereka tuai umat takkan abade orang kan jadi wujud. Muka. Kalau kat lejuru kuni, ini wujud apa? Baik, tifufu kaba. Orang yang kami kuat tifufun kawan, orang yang budawan ini hujat cunna rajuru hidup tapi hujat hamut adalah kan jero nak kisah rajuru juga. Khabar t-shirt tiba kan matas, ammal le bukan nak kisah kodif, warri umasum, afur risani bi alat tibohar anuti ambasadara sani tani. Wajar komuniti orang mobil arahju, embassy biar orang umat segala hingga mereka nafah. Juru kuda anak gule, dorong minat unjilat. Karena itu kote itu komne, wasen anu ramah bahasa je cukup ngajar. Karena fi t-shirt yang terdakar, misalnya saya wasa karena komasar ibe, ufade orang ni deh unat itu. Bahasa sahaja deh, belas deh, thulal deh, atau يرون كنوفي أني كراكو وامو تشون درجة ما تكتو يودا قول إيرا كنجلو كيسا كوفي بوكونا كنداجي تشون
kana keessaa yoo sitti agarsiise federation square irratti ture wanti kun waan jira meetri kun alii fi meetri sadii ta'uni irraa kun jira mucaa kooti kun leemmaleedha firii oromiyaa itti gugee kana na dhorsiisa masiyaa gugee kana ammaa gara shantamaa geera gugee kun qeema kun keessa jirti gara fuulduraatti gugee kun hamma 1,200 itti horsiisee wal duukaa hawaasni magaala kanaa yeroo itti wal duukaa gadhiif guyyaa isaa sana irraa fudhadhaa wanti kun kennaa keeti baga nagaa dhufte illee siif hin jedhee. Tole hedduu galatama buddaawwan. Kan biraa immoo wanta akkasii beekaa Oromiyaa shaalbii fi kan jettu loogoo xinnoo akkasii ijoollee waan qalbii isaanii keessatti waa uumu tokko. Hojjechuu waan keessa koo gammachiisu ta'ee itti mul'ataa jira. Alaabaa Oromiyaa diimaa, magariisa diimaa fi akkasumas kaartaa Oromiyaa hedduu miidhagaa. Dhugaadhaan saala baay'ee namatti tola. Hedduu hojiin kee hojii nama boonsaati dhugatti seenaa kee namootu ni hubata. Keessaafuu magaalaa Melbourne tana keessatti. Hedduu qabsoo Oromootii fi hawaasa Oromoo deeggarsa guddaa gumaacha guddaa kennaa jirtaaf kennite illee turte ammallee itti fufaa jirta saniif hedduu nama boonsaa. Kanin yaadadhu seenaa keessarraa bara 2012 keessa Mallas Zanaawii du'e. Yeroo du'u asitti gadda taa'uu qabnaa jaanii uummanni Tigrootaa fi Habashoonni wal gahanii. Magaalaa walakkaatti bakka nuti ayyaana keenyatti ayyaaneffannoo Oromiyaa Federation Square'tti godhachuu qabnaa ja'anii ture. Yeroo sanitti koree hawaasaa keessaan jira natti bilbiltee jechuudha. Natti bilbiltee Aishaa naan jette gaddi kun taa'amu hin danda'amu jette. Si qofaa miti miseensonni hawaasaa biraatillee natti bilbilanii turan waan kun hedduu nutti dhagaamee ture nama hedduu kakaasee ture. Xeewwaniin kaaseef waan ati jetteen yaadallee jechuudha. Hoggayyuu hin irraanfadhu. Hayyee Obbo Daawit irratti hojjannaa siin jennaan noo kaansil godhamuu qaba dhaabbamuu qaba waan kana irratti amma irratti hatattamaan irratti hojjachuu qabna. Hayyee maaliifin siin jee jennaan Mallas Zanaawii naan jette sheenaa tokko qofaan qaba jette. Sheenaan maal jedhee si dhaggeeffadhe gurra baasee sheenaan an qabu jette International Criminal Court'tti dhiyaachuu dhabu isaa du'u isaa santu na gaddisiise jette. Mana murtii addunyaa irratti inni dhiyaachuu dhabu santu na gaddisiise santu sheenaa na godhaa jettee natti himtee turte jechuu san hoggayyuu hin irraanfadhu hin dagadhu. San maaltu haggas takka si jechisiise? Dhugaamatti sana duwwaa miti. Jaarraa tokko keessatti waan biyya Oromoo keessatti ta'e apartheidiin South Africa keessatti waan hin goone. Waan warri Cameroon, Cambodia, paartiin Cameroon sun hin goone itti ta'e garuu most of them are registered with them. Waan hin barreeffame haadhotiin Oromoo meeqaan meeqa gadda ijoollee isaanii kan dhuman milishaa jedhanii dirqamaan ganda Oromoo keessaa miliyoonatti kan lakkaa'aman ilmaan Oromoo fuudhanii boollatti naqu. Manni yaalaa Oromiyaa keessa jiru lafa ajjeechaa ta'uusa seenaan tokko hin barreessin hafuusaa fi na gammisiisa. Kan duwwaa miti. Of ajjeesedhani si ajjeesu hiriyoota baay'een qaba. Of ajjeese ilaaleera poolisiin ilaaleera nutti fallagaalaachuu kan zibalaa investigeeshinii hin jiru qabamaniiti assaasineetin ta'u finyoorra raafamu kun hundi arijistadiidha. Konkolaataan warra rukutamanii dhumatti jira kun hundi arijistadiidha. HIV itti gadhiisanii nama rikuriit godhanii biyya keessatti gadhiisuudhaan
rukuba kan legar garamni ilman romo meka meka balesa kunun dia register dite garu kansani february ole nu ratikami hujjete mutilledis kama akabonyu samikenya kabouf tasna mejechuna biya demokrata ate biya kaustralia kesat mirgana mamiti polisa tukona arsha polisa kanam veterinary clinic tokotake veterinary clinic kana sare highway ratkufte polisa australia ti namiku victorian police sare kufte bate uniform sa igat ole sare kana fayisu ka veterinary nambo abuma tatinani abobiya kenya dalina male jollekin aratteje sani owallachu forinu kapalchisu gatira sasa bafte male dalike ironite alati zorotoro trebioro mokis harge kes yero umman oromo manajin wolit guma betur huntum tikan shurute fate somare da manaji wolit gubere hadotin oromo kuduche oftamu matashi oftedani yerosan adanyit botet senan adlor anolejir crimein asetodrosi wollo kesatto jetabetir bel hayles lasen akatanit wollo tin fitejir kunhundu to registerida yerosan don himponya statu sare lafakenya roto jetaba kanu matakenya garu milonet kallakan kuneru dacheba atamu tokko senan bereefame hinjiro ichub kana mirga demokrasi australia kesa kabugar garne akkuma jinne san sabni australia kesa jiru oromon balbal guyya san hanbisani guyya san sagaleen sabo oromo sagaleen ummatayin qamne akkadaga amgone victoria policein leewo jin qabate abba injifanno tane gammachu malat galleera gafs ሴናት ቆደ ጉዳ ቀብለት ለብራ ገለተ ጉዳ ለብዳች ማማለት ከወሉማን ሆጀነ ሐዋሳኸኛ ወሊን ሆጀነ ከሩ እንጂፈኖ ጉዳ ቶረ ሴና ደለይነ አዱኛ ጉቱረቲ ኸን ዱአመለሰን አያኔ ፈቻ ቱረን ኖቲያካ ሂን አያኔ ፈነ መጋላ ኸና ኸሰጎዱ ኸኛ ፖሊሲ ወጂን ወልቀበነ ሄዱ ዱ ከመቹ ጉዶ ነው ደጋ ማማለት ወጂ ጉዳ ሴናን ልማኖ ሮሞ بودنو غافت سنيفو هوجي هوجي واو نمدينكو ومبريدانو هم تغلطومي خانتيان سودان حواسا خينيا خيساتي ارتين ارومو يوخان ارتي ولي غلطو حالا نهن هردو فامو هو هردو فامالي هنگس مرة ماتي بيرتين بيكامو نامسا مالك ابدا جولي تتي كودا لوتا لافا خاجر توتاناف خان ارتي فكي خاصو دندان خان صورا خاصني دنديتي وممان اكو مخان كيتي ربي واقني خنف خنا دام سمال قداف جولتاناف ديب ايماتي سانيتيف وروتي سانيتيف دام سمال كبت جولي ولدي ماجراني في دام سنكمو اكنما توكوتي سوفيو جيتان اتين جراچو كدندا ايجبات جرو براتي وغاز لما سديتو انو جتن يوم علقستي وجي غدات ججيرني ان كان غدا كتين كچو دندا جرو ارتي كنا اتين بكمني شاكدني اوف كي ست بودينان بك غدا اتين غو دندو هندو وينا جو ليش دندي سوراف موال انجل هندو وينا ججبيسا sabum maske sat umati qabso bilisum maske sat jirun kuni jiru gudda hojjechu danda nama tokko miti nama kudam miti nama kumata mawarban hojini nojjetam nemayyu fajafamu qab postro ndadda hojjetamu qab designi addadda kan bifa attractivity nemmi tokko walaanu fi watta sanajallechu qab yero jalletu ijasahata food elal amma sheen kuni posteri barasa naqamte ke satto jenne attractive oromia giddu jira oromia ka oromo teeda duka actually amma kayadu tigaru akalmiti oromian kan
سيراف هير أورمو كبجند ما بنا أورميان. لوكا. إيه نما أداسا نما أفانسا نما سيراسا كبجند ما ورنا بيتان كناف اللي أولهم بنا. شونو كبجاني سيرا خنيا كبجاني. سيرا خنيا كبجاني. إيه لا تيجي نك كنا تبى بدل تشوكو. إيه بيفكرن هجتنا. إجنا ما هركيس إجنا ما هو. كنا نموت هدو بربنا وجي كان رتي. Ijo leki sana tija jabesa, ijo leki sana shakal chisa. Kana ironje rumo, barumsimo hunde kanat. Wadu bisuka bu, sena ubachuka bu, sena arti kana barresuka bu. Walduka yodem sisani, ofisani tifis, ummata sani tifis buwa gulda usu andandani, irrando mina jena. Hawasa oromo jiddafi na nawashi jiratan hunda. Guyan defam wagato kofafi. Tomsi oromia media netor. Saudi Arabia magala jiddat. Chamsadik demi sagal. Barakumala maaf kudashan. Galgala kesa saasa detirra egale. Halaho ankabajama. Teson jidda kilo kudan. Karsi alafra. Jidda Saudi Arabia. Sagantakana ratis. Tintalansi asafi. Direktorin oromia media netor. Bojwar Mahmud tora skyping kanir matan ta umpe kamera. Kanamales, artistoni oromo bekamo fi jallatamo, artist Anwar Badane fi artist Jamal Hussein. Kamise, isim bashan nansi suf kopaniru. Odefanno dabalataf, lakofsa bilbila, zero shan, soddomi toko digdami lama, jatami lama soddomi saddet, yokan, zero shan, zero torba, torbatami torba, digdami ja, سجلتما توكو كوتا وليم بشننا ميديا ولا باكيسن اوروميا ميديا نيتوركين تومسا كوريك انديسيتو دغرسا اومتا اوروميا ميديا نيتورك دمي جدا سعودي عربيا هي الكابريتو نودامته غلطومي اما سغنتا خنيلي خرط امورا ديما جرا خنين سيغافدو دامسا حواسا اورومو مراف مالقبدا galatomi Asha aam san kabutu ko akam maqsaati badda dafi dafi gurbaato kuti barsiisaati bartoota mana keessa jiranii hundumaani me abjuu keessanna fakkoodhaa kaasaa atta abjuu kaafnaa jedhan abjuma abjuattan waan barbaaddan gara fuulduraatti waan ta'u barbaaddani abjuu keessa fakkoodhaa kaasa dizaayinii godhaadhaa fidaae barsiisa amma gurbaatti xiqqoon tokko raanchi guddaa kaaftee mooraa guddaa lafa qonnaa qaba lafa fandallaa qaba suwimming puulii qaba giraawund teenisii qaba waan inni achi keessaa dhabe hin jiru ijoollee isaa lafatti taphatan qaba gara fuulduraatti yeroo guddatu eespaa mana keessaa waan ajaa'ibaa qaba manichi biillaa guddaadha. Kuno kan abjuun koo wede barsiisaa isaatti kenne. Amma barsiisaan ilaale. Akkamitti kun abjuu keessaa kan dhala isaa eessaa fuuta? Kuni kaapitaala guddaa barbaada. Kuni waan ta'u miti eeksii irra kaa'e. Barsiisa akkamittiin eeksiin alaatti abjuu kee kaase malee abjuu koo kaase. Maaliif eeksiin irra keessaa? Jennaan waan ta'u miti kaawwanne. Eegaa ati eeksii kee kaawwadhu. Ani immoo abjuu koo kaawwadhaa itti gurbaadhu. Akkuma jette waggaa kudhan kudha shan booda gurbaa xiqqoon kun hojjettee jabaattee ijibbaattee waan abjootte sana hundumaa goote. Harkatte. Harkatte. Barsiisaan gaafa sana jedhe kun jiruu gaafachuu dhufe. Jiruu saarraa ba'eeti jiruu gaafachuu dhufe. Amma gurbaa yaadatee abuna beektaatti hin jedhe sin beeku. Ani gurbitti xiqqoo gaafa sanaa eeksiin irra keesse sana kunoo abjuun koo raawwate kana ta'ee jiraa innan ajaa'iba barsiisaan kun. Akka kana sabni Oromoo biyya keessa jiru inni biyya alaa jiru abjuun keenya haa oolu haa bulu haa dheeratu waggaa kudhaa fixu waggaa dhibbaa fixu Oromiyaa Dimokiraatoftuu sana. Bilisoomsini abbaa biyyaa abbaa mirgaa uummata keenya gochuudha. Karaa kutaas haa ta'u karaa dheeraas haa ta'u galmi keenya abjuun keenya kana yaada dogoggorsaa dhufu nuti dogoggore
abjuu kanaaf jiraadha abjuu kanaaf jiraadha warri biyya keessa jirtan geggeessa of keessa baasa jaba of keessa baasa goota of keessa baasa warri biyya alaa jirtanis abjuu kanaaf hoogganaa of keessa baasa abjuu kanaaf hojjedha yoo ofii dhadhaan yoo ofii argine gaariidha yoo dhadhaan immoo hirmatti guddinne dhalootatti dabarsine darbina abjuun kun ni milkaa'a Democratic Oromia Republic miseensa United Nations taate alaabaan Oromoo gaaf tokko waajjira United Nations fuulduratti akkuma uummata kaanii mirmirfama jechuudha abjuu keenya rifeensa argina. Hedda ulfaadhu abjuu keenya kanas dhugaa ni goona yeroo dhihoo keessatti waaqennuuf haa ta'u sanitti kadhannaa irratti hojjannaa akkuma ati jettee hawaasni uummata akkanaa hoogganaa baratu barata namooti adda addaa oomishee as baasuu qaba hawaasarra dhaamsa bareedaa nu ergite hedda ulfaadhu galatoomi wayyoomi obbo Daawit. Galatoomi siin jenna. Ulfaadhatillee biyya jirtutti nagaa si haa godhu lafa jirtutti jireenya gammachuu jireenya badhaadhinaa jireenya baarakaa dubbisii bakka galatoomi. Galatoomi hayyees daawwattoota keenya sagantaan irraan tanaa asirra raawwatti haga walitti deebinu nagayaan tura.